Akka namni Sheekh Iyyaas jedhamu duniyarra jiru barsiise. Isin galmeessine jedhu isin beekne kana galmee warra duraa keessa jirtu. Gaariidha kan barbaadna. Ni eegalla amma haasawni biroo dhiifama nuu gootani jiru. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بليان الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمين جنة ويا رانتنا خنا شيخ خينا شيخ إلياس والدين جرا قبي تنية دعوة في إيافنو كيستي أرى ثم قبلني يعني جرا Sheekh Iliyaas mee isaanuma afaanuma isaaniitiin eessatti akka dhalatan, eessatti akka guddatan, maqaan isaanii eenyu akka tahe mee darajaa duratti isaan gaafanna inshaallah. Dubbata akkuma inni ifumaaf dubbata. Dubbata. Bakki itti dhaladhee ibsaadha jedhama. Ibsaa sanitti guddadhee Yoomanii tokko karaani Yoomar Muusaa jedhani Yoomar Siree jedhaniini isaanirratti odoo qaraanu achirraa asillee as galee achitti achi galee kan boodan deeme asii deeme. Deemnas sadis dhayne sadis du'attee amma torban taa'e sanirraa ol deebi'eetiin Eenyurra qaraatan eega eegaltaniifu hogga fadis amma torba ta'e isan kana sheekni isin irra qaraatan. Hussein Hussein Arusii jedhaniiti. Hussein Fadis. Hussein Fadis. Jarri kun hunduu fadisuma keessa jiran. Fadis keessa jira. Sanirraa ol deebi'eetiin sheerii tokkorra qaree noolee Tuulaa Jaalii Saalee bakka ganda ishee Adam Tuulaa ganda balbala. Sanii ol Harawoo bakka jedhama. Achi nama sadii ta'e. Achirraa deemeetiin amma sheerii ganda caasee bira nama tokko hin taa'e. Sanirraa deemeetiin du'attee achiin biyya biraa dhaqee biyya Soomalee dhaqee achi ture achirraa deebi'ee. San booda Haaji Yusuf bira dhufee maas amal lama qaree. Haaji Yusuf Ciroo. Yusuf Ciroo amal lama achitti qaree. Achirraa as bahee du'attee Bacceessatti qaraasuu eegale. Bacceessi kun eessa? Bacceessi Adamii as. Adamii asitti qaraasuu